Attamoltan nagaadha. Sagantaan kun sagantaa dhaloota Oromoo, dhaloota guddatu, dhaloota hegeree qabu. Yaadi darbu kun Dibaabaa jedhama. Obboleessa keessan irraa kan isinii darbu. Waan an har'a irratti haasa'uu barbaadu of beekuu jechuun maal jechuudha? Afaan Ingiliffaan knowing thyself. What does it mean to know thyself? Beekaan Greek tokko the most difficult thing in life is knowing thyself jedha. Namni kun maqaan isaa Taales jedhama. Of beekuun waan murteessaadha dhala namaaf. Dhala namaa kan bineensarraa adda baasu waa lama. Tokkoffaa of beekuu. Lammaffaa ulfina waan jedhamu beekuu. Beekaan Roomaan tokko Roomaan jurisprudence seera Roomaa muruu keessatti kan qooda guddaa qabu Sissiiroo namni jedhamu Roomaan senator Roomaan jurisprudence keessatti bakka guddaa namni qabu what distinguish man from animal is dignity jedhama. Yaa dhaloota Oromoo, dhaloota har'a jirtanii, yaadi kun yaada salphaa miti. Of beekuun maal? Of beekuun keessa ofii soqatanii of madaaluu jechuudha. Namni of hin beekne raatuu jedhama. Nama doofaa jedhama. Namni of beeku doofaa hin ta'u. Namni of beeku raatuu hin ta'u. Namni of beeku ofittoo hin ta'u. Namni of beeku hattuu hin ta'u. Namni of beeku haqa beeka. Namni of beeku dhugaa namaa beeka. Kansaas beeka. Dhugaa ofiis dhugaa namaas. Namni of beeku jabana isaa beeka. Jabana isaa hubachuu danda'a. Namni of beeku shira daba namarratti hin hojjetu. Namni of beeku hir'uu isaa rakkina isaa beeka. Rakkina isaa namni beeku immoo fala barbaaddata. Fala barbaadu jechuun qofaatu hin ta'in fala eessa dhaqee akka argatu yaada qaba jechuudha. Hubannoo qaba. Beekaa isa gargaaru bira dhaqa. Beekaa isa gargaaru dhaqee mari'ata. Waan tokko waan an dubbachuu barbaadu dhaloota har'aa Oromoof Oromummaaf sabboonummaa gidduu maaltu jira? Adda addummaan jiru. Namni tokko Oromoodha jedhu jechuuf dhalootaan abbaaf haadha Oromoorraa yookiis haadha Oromoorraa yookiin abbaa Oromoorraa dhalachuun Oromoo hin jechisiisa nama tokko. Oromummaa jechuun nama waan Oromoo jaallatu,
aadaa Oromoo jaallatu, safuu Oromoo jaallatu, qaanii Oromoo jaallatu. Qaaniin maali? Safuun maali? Adabi maali? Kabaji maali? Salphinni maali? Kan jedhee adda baasee jireenya isaa aadaa safuu Oromootiin socho'u jechuudha. Sabboonummaan Oromummaan nama calaqqisiisu jechuudha. Jireenya isaa keessatti nama manifest jedhamaan. Core value Oromoo, arjummaa Oromoo, haqa Oromoo, dhugaa Oromoo. Namni qeesaa hin mararsiifanne, namni hundeesaa hin mararsiifanne, namni lafasaa hin mararsiifanne, aadaasaa sagaarii hin mararsiifanne, dhugaa Oromoo hin mararsiifanne, namni miidhaa Oromoof hin quuqamne, namni salphina Oromoof hin gaddine, namni caba Oromoof hin gaddine, namni eelaa Oromoof ittiin dhaga'amne, eelaan Oromoo, madaan Oromoo, dhukkubi Oromoo, muddamni Oromoo, ciniinsuun Oromoo, hudhaan Oromoo ittiin dhaga'amne Oromummaa qaba jechuu hin danda'amu. Oromoodha garuu dhiigaan, maatiidhaan, abbaa faadhaan yookiin gara tokkoon. Sabboonummaan wayyaa Oromoo, aadaa Oromoo uffachuu qofaa miti. Halagaanuu uffatee deemuu danda'a. Alaabaa Oromoo qilleensarra akkas godhanii balaliisisuu qofaa miti. Maal jedha? Alaabaan kun maal jechuudha? Simboliin Oromoo kun maal jechuudha? Maqaan koo maal jechuudha? Maqaan kun calluma jedhamee kenname miti. Amaanaa haadhaaf abbaa ofiirraa yookiin akaakayyuu adaadaa eessumarraa dhufe. Kabajaan mari'atamee itti yaadamee wanta bakka bu'u qaba. Abdii koo gaafa jedhu namni abdiisaa, abdii koo. Guutuu koo gaafa jedhu guutamaa. Badhaasaa koo gaafa jedhu Oromoon badhaasa koo jechuudha. Caalii koo gaafa jedhu caalaa koo jechuudha. Namarraa gaafa jedhu nama har'aa jechuudha. Moosisaa gaafa jedhu mootii koo, moosisaa koo, kan mo'aa koo jechuudha. Waggaarii gaafa jedhu Waaqayyo gaariidha jechuudha. Deessiftuu koo gaafa jedhu kan deessiftu, kan dhibee namaa furtu, dhukkuba namaa furtu, eelaa namaa furtu, pain relief, pain killeridha jechuudha. Iftuu koo gaafa jedhu ifa koo jechuudha. Maqaa hin qabnu gatii guddaa meaning jedhama afaan soosiyoloojiitiin. Meaning hiika qaba, kabaja qaba.
dhugaa Oromoo, ilaalcha Oromoo, amantii Oromoo keessa jira maqaa keenya keessa. Namni kana hin hubanne. Namni Oromummaa jechuun Oromoo marraa dhalachuu jechuudha jedhee baajjajee taa'u. Oromoo guutuu miti. Oromoo hir'uudha. Oromummaatu Oromoo guutuu nama godha. Sabboonummaan immoo waan gaafa ittiin jiraatan, gaafa ittiin jireenya ofii geggeeffatan akka Oromootti arjummaa Oromoon, dhugaa Oromoon, haqa Oromoon gaafa jiraatan jechuudha. Yaa dhalootaa, nama gosa wayituu nu rakkise, nu danqe. Bilisummaa keenya, dhugaa keenya, walabummaa keenya, haqa keenya akka hin arganneef qawwee halagaa qofaa miti kan nu danqe. Qawwee halagaa caalaa wanta Oromoo gaadii xaxeetu jira. Doofaa maatii keessaa doofaan hin dhibamu. Akkuma qaroon jiru, akkuma janni jiru dabeettiin hin dhibamu. Akkuma arjaan jiru donni hin dhibu. Akkuma arjaan jiru ofittoon hin dhibu. Maatii tokko keessa iyyuu hawaasa guddaa miliyoona meeqa miti? Miliyoona 50. Doofaa meeqatu keessa jira kan garaaf bulu, kan dhugaa hin beekne, kan dhiiga Oromoo dhangalaasee ittiin buddeen nyaatu, ittiin maqaa argatu, lafee Oromoon kan mana jaarratee jiraatu, ittiin konkolaataa gaarii oofu, buddeen dhiigaan faffatame nyaatu, foon Oromootiin faffatame kan nyaatu. Doofaan abbaa fe'ate illee hin beeku. Rabbitu natti fuudhe jedha. Dhugaa miti kun. Rabbi waan nutti fe'e hin qabu. Sammuu nuu kenne, ija nuu kenne, gurra nuu kenne, afaan nuu kenne, harka nuu kenne. Dandeettii akka hubannoo godhannu, dandeettii bineensarraa adda ta'e nuu kenne. Ulfinaan nu uume. Isa fe'atu, isa dhiitu, isa ergatu, isa goyyomsu dhiisee isa ceepha'u isa miidhu dhiisee waaqa maqa balleessa doofaan. Ofittoof gantuun immoo kan garaa malee waan adda biraa hin yaadne. Buddeen dhiiga ilmaan Oromoon faffatame nyaattee bultu. Farsoo, daadhii, wuskii, araqee isheen dhuddu dhiiga Oromooti. Foon diimina sa'aa isheetti fakkaatee nyaattu. Dhiiga dhangalaaftee kan ittiin shuumata argattee miindaa argattee nyaattu. Foon Oromooti. Oromo kanarraa of eeggadhu yaa dhalootarraa. Foon Oromoo nyaachuurraa, dhiiga Oromoo dhuguurraa, haqa Oromoo dabsuurraa. Bitaarra deemuurraa of eeggadhu. Nama kan bineensarraa adda baasu ulfina. Of beekuu jechuun ulfina sana beekuudha. Yoo midhaan dhabdee kadhatte cubbuu miti, wanjala miti. Yoo foon ilmaan Oromoo nyaatte, dhiiga Oromoo jessitee dhuddee ittiin badhaadhina sitti fakkaate
jireenya badhaadhinaa, jireenya gaarii sitti fakkaate lafeen Oromoo si waraana. Dhiigi Oromoo Rabbi uumtetti hin iyyiti. Nagaa si dhowwata. Haqa Oromoo dabsee, dhugaa Oromoo dabsee kan ittiin jiraatu dhiiga Oromoo sitti ta'u, foon Oromoo sitti ta'u, lafeen Oromoo si haquuqu, miidhaan Oromoo, eelaan Oromoo si haquuqu. Yaa dhaloota nana. Beekaan gurraachi tokko namni Caribbean Francis Fanon jedhamu kana jedha. Out of relative obscurity, every generation must discover its mission, fulfill it or betray it. Jedhan. Waan akka warrii keessaa mishinii dhalootaa dhaloonni hubatee jedha. Kan hubate kana yookiin hin gana, gantuu ta'ee darba, yookiin hojiirra ooshee darba jedha. Mishiniin dhalootaa kee maaliyaa dhaloota Oromoo? Dhaloota har'aa. Mishiniin kee maal? Mishiniin dhalootaa kee. Salphina Oromootti kolfuudha. Hadhaan qabdu, hadhaan qabnu. Caba Oromootti, eelaa Oromootti hin quuqamnu. Lafa Oromoo gurguratee ittiin sooroma kan jedhu Oromoodhaa dhugaadhumatti Oromummaan keessa jira. Qe'ee abbaa isaatii, qe'ee haadha isaatii balleessee namni ittiin buddeen nyaatu bineensa moo nama jedhama? Obbari. Obbari. Namni raa ta'e, namni baajjaje, namni doofaan abbaa barbaadeetu fe'ata. Abbaa barbaadeetu miidha. Abbaa barbaadeetu taphata. Qawwee caalaa sammuun bilisoome gatii guddaa qaba. Sammuun bilisoome hin gabroomu. Ishii jedhee hin fudhatu. Daba dida. Shira dida. Bitaa deemuu dida. Dhugaa koon barbaada jedha. Haqa koon barbaada, ulfina koon barbaada jedha. Loliisii hamma har'aatti seenaa dhala namaa keessatti ta'e. Tokko siin salphisaa jedha, tokko ulfina koo hin salphiftu, ulfinaanan jiraadha jedha. Kanuma loliisi. Namni qabeenyaa keessaamu, qe'ee keessaamu, horii keessaamu si salphisuuf, ulfina sii kennuuf miti. Kabaja sii kennuuf miti. Badhaadhina sii fiduuf miti. Qabbana sii fiduuf miti. Si gidirsuuf, si hiyyoomsuuf, si qaanessuuf, kadhattuu si gochuuf, iyyeetti si gochuuf, dudda si cabsuuf, boqoo si cabsuuf. Namni obbeeke haqa isaa dabarsee hin kennu. Oromoo miliyoonni 50 ituu sammuun bilisoome. Ituu alagaa wajjin diina nu salphisuu dhufu wajjin waliin galu ta'e, najajamu ta'e, akka harree hin fe'amu ta'e, salphinni Oromoo manarran turu ture. Attamitti halagaan nu shakku, nu sodaatu. Qawwee nutti kennee karra koo eegi jedhee ofii daadhiitumaa, wuskiitumaa, foon diimina cooma murachaa mana isaa keessa nagaan rafee bula. Doofaan argadha jedheeti. Raatuudha kun deebisee natti hin dhukaasu dheeti. Attamitti halagaan xiyyaara loliisaa boombiitti fee dhaqiitii
qee abbaa keetii, qee haadha keetii, qee akaakilii baabilii keetii dhaqi balleessi jedheetti kenna. Waan nu tuffate qaba. Sababa nu tuffateef qaba. Attamitti taankii nutti kennee dhaqi naa loli jedha. Lola Oromoo miti. Ulfina Oromoof miti. Haqa Oromoof miti. Dhugaa Oromoof miti. Mirga Oromoof miti. Biyyaan beenne dhaqii dhiiga dhangalaas jedhee itti fe'ataan. Etuu nu shakkuu, etuu nu tuffatuu, etuu nu jibbuu sababa qaba. Salphinni keenya maddisaa unitutti toleera dhaloota nana. Didi haqa keef dhugaa keef hin fe'amu, hin ajajamu. Lola haqa koof, dhugaa koof, mirga koof, ulfina koof hin taane keessatti qoodan fudhadhu. Haqa ofiif lolachuun, dhaabbachuun, gatii itti baasuun haqa. Haqaaf dhugaaf ulfina keef jiraadhu. Har'aaf nu ga'a gara fuulduraatti identity maal? Eenyummaan? Aadaan maali? Heerri maali? Seerri maali? Gadaan maali? Qeen maali? Maatiin maali? Hawaasi maali? Biyyi maali isa jedhu? Nation, family, culture, tradition, custom, identity. Kana hunda isaa qisirree ilaalla. Har'aaf ulfaadhaa. Nagaan na eegaa hamma dhufutti. Kun lechara jalqabaatii. YouTube'n koo Guca Oromoo dhalootaaf jedha. YouTube irratti hidhattanii Guca Oromoo dhalootaaf kan jedhu irratti na argitu. Viidiyoo kana achirratti gadhiisan. Ulfaadhaa. Geerarsa Oromoonan isinii fixa. Irraan gadeen gugadhaa ya gufuunan dhayinii hamman beekun dubbadhaa ya cubbuunan qabini jedha. Yoo gaarii dhageessan eebba keessaniin. Yoon dogoggore gara bal'inaan dhiifama keessan. Ulfaadhaa. Dibaabaa Tasfaayee Qana'aa Miliin jedhama. Nagaatti amma olitti deebinutti.